akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nageenyi faraarra waaqayyoo isiniif haa baay'atu baga ittiin du'a gooftaa Yesuus keenya Kiristoosiin ittiin sin ga'e waggaa 2000 dura cubbuu keenyaaf jedhee biyya lafaa kanarratti dhufee nuuf dhalatee nuuf jedheetu fannoo irratti tolee cubbamaa odoon ta'in cubbuu ta'ee nuuf dhalatee nuuf du'ee fi baga ittiin sin ga'een jechaatii guyyaa har'aa maatii koo faanaa kunoo nyaata qopheeffannee akkasitti jechuudha warroonni jiranii dooni gadi siqtanii yaa maatiin kuni dhufuudhumaaf qophaa'aa jiru kunoo waan qopheeffannee miriindaa qabnaa kinittoo qabnaa biddeen qabnaa ittoo kana jechuudha ittoo kana koottatoo nyaadhaa biddeen kanadha asitti immoo kunoo kuni wanti akkasiidha jechuudha nyaanni keenya koottaa nyaadhaa daabboon keenya kana fakkaatti daabboon akkasitti jirti siniin keenya immoo akkas fakkaatti jechuudha kunoo jabanaa keenya qopheeffannee buna keenya jechuudha maatii kiyya keessaa hebbuu qofatu rafee jira yaa wiikcharii ishii taa'eetuma jira garuu jechuudha yebbaa fili baddarinji shi beeko ምን እያረክ ነው ሄድና እዛ ጋር ቁጭ በላይ ዶኒ አያኖ ጋትን በከስንገ እንጀቱ እንጀቱን ታሎ አካንስቶ ነጋቲቭኒ ኤባ ቢክቲቪ አያና በደ ሲነ Hundum tolu keessa yaa bakka laala nyaata dhufee nyaachuudhaaf jechuudatti dhiyaate inni tokko mataa na dhukkubee jedha guyyaa ayyaana waggaa jechuudha inni tokko miila na dhukkubeedha inni tokko maal jedha jechuudha mudannoo ayyaana waggaa beektu inni maaloo koottaa nyaadhaa gaafa jedhan jechuudha warroonni hirsa yaadatan inni tokko ganaan uffata uffadha shee ani immoo kaameraamaaniin keessan kun akkasan fakkaadha akkasittan jira ani faa bittin jedhee bariidha kormeen keessan Alin keessa lakkasitan faabitin jedhee jira faabitin jedhee billicha jechuudha bakkatti isinge na furdadhe gumti jo basmaan maashaallah na jira jo bajarraa fi nan jira naa kun akkasitti jechuudha kana fakkaatteen jiraani yani kun akkasitti shaa billicha jedhee jira amma namni dhufutti jechuudha kana fakkaata Kena fakkaata tutu kuni cireenyaachuufi reefuun fuula dhiqataa jira fuula dhiqataan jira cireenyaachuudhaaf baga laala qabattoon itti reebbamuuf moyyaan waggaatu laal qabattoon laala kasaa baga ayyaana waggaa wajjin geenye guyyaan kun guyyaa waaqayyo ilmaan namaatii wajjin araara guddaa buusedha waan ta'eefi ayyaana addaati ayyaana gaarii fuula dhiqadheen dhufa jaalalaaf kabajan isiniif qabu nani fu ija saamunaatiin fiigee dhufe jechuudha bakka isaan viidiyoo waraabaa jiranitti taateebbaaf yaa rabbi beeko daabbo muruufi muri daabbo ayyo Diri kuno karamata nama berbaca. Kau dah apa mereka? Karat. Anak segala lu kasih karat rumah taf, inde? Ayo. Ayyaana kanaan waan nu geesseef eegumsi kee ayyaanni kee araarri kee nu baay'ate ayyaana kana waan nagaadhaan nu geesseen maqaan kee ulfaatu Amin. galanni fi fiinsiif haa ta'u Amin. amma immoo ciree nyaachuuf jennu kanaati nu eebbisi Amin. maqaa gooftaa Yesuusiin Amin. Eshi. Daabbo numraka. Daabbo garbuuti ajarra koshi daabbo garbuuti. Ya daabbo garbu
Daabboon muramtee kunoo daabboon garbuu kanuma kana fakkaatti. Akkasitti murattee gaa muramtee ta'u jechuudha. Isti abbaa eenyuun fa'iif kennu daabboo? Daabboo eenyuun fa'aatiif itti qabu? Hundi keessaniyyuu 1760 moo akkas galtaniittu hundi keessaniyyuu jechuudha bagattiin sin ga'ee kunoo daabboon kana fakkaatti daabboo garbuu. Maashaallaadhaan maashaallaan bareeddi jedha. Na babbareeddu tokko qaqqaaluu tokko warrootan sin jaaladhu warrootan sin kabaju. Amma ciree nyaanna wajjumaan nyaanna ciree ishee wajjumaan nyaanna ciree kunoo Solomoniin buna kanuma fakkaata bunnichi amma gara ciree nyaachuutti deemna qaqqaalota keenya. Nyaata nasa amuka. Karena udah nyata waram. Imajin terap. Ngis mal gue dah. Bakal nyata waram nih. Fish, cepat aja. Dapat kali kan? Banyak kan. 12 kali kan? Bola, kabalan bola. Kabalan. Malam mujakan, malam apa sukses tu? Baru muntazai. Milki panggul saya tak. Milki fayu na ilala rute. Kotanya ada milki Dawit. Jadi wani kolni tu. Akaleman. Ada kanan? No ada kanannya jaroda. Gobes. Is geldi? Daabbo chatura natti mi'aayu dhugaa rabbiana. Ijoollee akka man bareedaa dhugaa rabbi sin bira. Bisma. Bismillah. Amsaal. Amsa. Ilaa akkasa jincaala akka bareedu. Nyata sih, hoda so nyata dah habis. Ini nafas, gua rabbi berida beas. Bekan? Bagian yang guys. Apa ini tu? Ane tu? Baik, apa kau? Apakah laut apa kau? Siapa sih ya? Apakah? Anda apakah? Jangan malah ini bukan. Baik, mana buat? Apa sih kau apakah? Boleh. Aduh. Mai. Fotonya ada sih. Ini kok fotonya.
Feebeen dhufeera. Araarsi ta'u wattu nyaadha. Wayyoo isin irraanfate. Duutaraan na irraanfattu ishii feebuu koo. Dhugaara bilaal. Kottu too nyaadhu la daabboo akkatti inni bareedu. Feebeen afaan Oromoo ni ilaalti moo? Asirratti ilaalti isheen. Ni ilaaltu. Baay'ee ni ilaalti. Feebuu koo. Afaan Oromoo sin beektu afaan Oromoo sin ilaalti. Isheen eebbaaf tuubii malee eebbaaf beekoo hin beektu. Eebbaaf beekoo irra ilaalti. Eebbaaf beekoo irra daawwattiyyuu kanaafuu jechuudha. Feebiyyee koo daabboo garbuu laallu gaafa ati dhufte siifan toshashee. Kan asirratti nyaatta. Akkatti inni mi'aawudu argitee. Maala siin jedha seetele. Achumaanis maatii keetiinis bagattiin si geenyaa jedhini naa'oliinis akkasumas immoo qabbanuu wayyeessaati. Bagattiin si ga'e jedhe. Si jaalannaa si kabajnaa baay'ee si jaalannaa akkaati yaaddu miti jedhe. Baay'ee si jaalannaa lammii keenya qomoo keenya sanyii keenya nuuf jedhini achi immoo jedha. Iskiyaas dhufeera naa dubbisi anaaf immoo baay'een si jaalladha baay'een si yaadee naa jedhini. Iskiyaas ifaan hin erguuf maal rakkina qaba? Iskoo kottu nyaadhu daabboo. Namani bilbila isaanii hin qabne Annaa dhufeera, Kaaleb dhufeera, Daani'el dhufeera, Qabbanuu warra nan erguuf hin dandeenye isaan kana naa ergiif ishii Feebeen. Akkasitti maatii kana maatii jaalatamoo jedhi. Maatii jaalatamoo. Isin jaalanneedhaan himee ijoollee maatiin nana. Baay'ee sin jaallanna hundi keenya. Baay'ee sin jaallanna baay'ee sin yaadnee jirra. Baay'ee sin kabajnaa. Nun cufinaa, nun gatinaa, nun raanfatinaa. Nun dhokatinaa. Nun jibbinaa. Akkaafuu dhiduu otoo kana fixin kan biraa saaquu akkaafuu. Asumaanis jechuudha maatii kiyya namni taatan namni maatii koo gaafa hin jedhu maatii koo maatii warra yuutuubaraas maatiin koo maatii warri akkasumas sinirraa dhaladhe hundi keessanii jechuudha. Bagattiin sinii ga'e horaa bulaa siniin jenna. Tarii asfoofaa biras ga'uu qaqqabamuu danda'a. Asfoo bagattiin si ga'e ayyaana gaarii ayyaana nagaa ayyaana itti gammadan siniif haa ta'u hundi keessanii jechuudha. Maatii keenya hundi baay'ee sinan jaaladhaa sinan kabajaa. Maal kana kana? Banni nuti sanan fixe. Akka itti fixe sasan. Abbaa jedhaa fi siif jedhi bara abbaa. Ani kanan dhugaa. Ani kanan dhugaa. Kuno ani. Ani nu. Kuno baneef. Galatuun. Innaa isin jaalannaa isin kabajnaa. Viidiyoo sanatti baay'ee nu ciree keenya nyaanni rakkinoo akkasitti warroonni cireen faana nyaatan jechuudha. Kottaa kinittoon sinii buusa. Kinittoo kun dhugaa. Dhaalaa kun kinittoo. Dhangalaas tofitti. Hunduma keessanii kan sinii buuse kinittoo jechuudha. Hunduma keessan bakka bu'ee isinii dhuge. Ishii sunillee keemikaala maal sinii buuse. Waan keemikaala ijoolleen matu dirqama nutti ta'ee malee hin barbaachinu. Kun garbuu qulqulluu fi dammadha. Damma Yoosufin nu fidamne. Damma jiwallannooti. Dammadha, garbuudha. Kanaan ala. Isaan sun dhimma isaaniiti. Ijoolleedhaaf bitamu. Isaan keessaan qabnu keemikaala isaa. Kanaaf ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Isinan jaaladhaa, isinan kabajaa, maatiiwwan koo hundiyyuu 1700 fi 660 keessanittu isti 800 nagashaa waa'ee maali garaatti baadheen jira qarreen jira miiliyoona na dharraasise miiliyoona nagashaa Oromoon miiliyoona 60 keessaa miiliyoonni tokko intarneetii fayyadamu yaa rabbii ko Oromoo ko sinan jaaladhaa sinan kabajaa horaa bulaa maal jettanii qabdanii egaa ani mamicha lafa bar yaa rabbii maal akka yaadni kenname beektaamse maali sumatu mana bushamoo sumatu mana bitamoo lamaan lakki akka aadaa keenyaattis akka duudhaa keenyaattis namni dabaree waan haasa'uuf namni dabareen waan haasa'uu fi haati eebbaa immoo waan yeroo baay'ee sagantaa geggeessituuf malee hundi keenya inaasofnaa as hundi keenya abba gaarii jalqabee
eebbaatti fufee namni naasofne hin jiru. Namni taphanne hin jiru. Yaadatu naa dhufe dhugaa. Gatuma sagantaa geggeessituu fi dubbatti malee nama hundumtuu afaan qabaa, arraba qabaa, inaasaa isiniin jenna. Kanaaf gabaabamatti deebiin keenya nuti isiniif qabnu kana warra gaaffii kana dhiyeessitaniif isiniin jenna. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan. Isiniif deebi'ee yaada. Yeroo baay'ee amsaatuun haasaa badaa ishee haasa'uun jaalatu. Haasaan jaalattu immoo Adaanichi kun haasaa isaa akka ishiin buusee hin beeku. Kuttuma buusee haasaa. Haasaadhumatti buusee yeroo hunda carraan kennitu haasaa kana haasuufti malee ammana bushuu yaa akkuma sagalee waaqayyootti ammana hoogganu abbaa warraadha. Haadha warraa miti. Situ hoogganaa waan naan jettaniif yaada kanas kaase ani nan taphadha kan madhaateeffa malee mana nuyi hogganu abbaadhuma warraati. Kanaan booda sintu baarra kennu. Maarra daabboo murreen kadhannee maaltu bade? Sama sirrii makaru yaadi. Haaluma adeemsuma sirrii tajirra nuti dhiyeessi warra si dogoggorsu barbaadantu si dogoggorsuuf deema malee nuti haalalaa waan jallanne jiru nagaanota dheeressinitti dhaqanii ayyaana kabajanii. Abashannan maal kun faana jechuudha. Nuyi ganaa faarfannaa ganaa waan baay'eedna. Nuuf turaa nagaan nuuf oolaa sin jaalannaa sin kabajaa.